Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baleeya muslimaa nagaa keessan, alhamdulillah. Baleetii muslimaa tanaan bira viidiyoo kanaaf ga'e share godhi, duet godhi adaraa. Baleetii muslimaa, maaf maqaa kan kee of nyaatta? Maaf eenyummaa keef dhowwita? Maaf namummaa keef dhowwita? Maaliif naamusa kee hin eegganne? Waa hedduu agarras, waa hedduu dhageenyas. Warri shamarranii safuu eeggadhaa. Nuti jechuun akka amantaa musliimaattis akka oromummaattis safuu qabna. Safuu keenyaa eeggannu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa arshii ba'an azaabaaf jannata ilaalan san, harki guddaan warri shamarraniitii jedheen warri azaaba keessa jiru. Sababni isaas uffatuu dhabuudha. Obboleettii tiyya, uffadhu hijaaba kee. Hijaabni arra sirratti oowwee sitti oowwee sitti oowwuu mala, natti oowwettee darbita. Tarii arra guyyaan keeyyee immoo ibiddi jahannam sanarra sitti hin oowwu. Arra hijaabni duniyaa irratti sitti oowwe guyyaa jahannam sana jahannam irra oowwu. Ati jechuun boqqoolloo qola keessaa akkas qaama keessatti tarachuu qabda. Obboleettii musliimaa biraan ga'a. Kanaaf yaa obboleettii tiyya, sataradhu. Sitireen si bareechaa, si boonsaa, naamusa kee siif kennaa. Namni shamarreen bakka maal jennee akka ibsinu hin beeknu, ni agarras ni dhageenyas miidiyaa irratti. Obboleettii musliimaa, sataradhu yaa obboleettii tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Obboleettii tiyya biraan gaa viidiyoo kana, adaraa adaraa.